Ani kaa ilma baadiyyaati, baadiyyatti hin dhaladhe. Baadiyyaa irraa hin ka'e magaalaa seene. Yookaan magaalaa seene humna xiyyaan harkan gaa nama guddaa humna qabu. Saboo ati yoo boksii taphatte nama ni mootaa naan jedhan. Biyyee nyaachisa jeen bu'an. Eenyuuf ammoo ni dandeessa naan jedhan. Yoo jimaa quufee. Wallaahi dhiyoo tan hoggaan akkana laalu Daaysan faa isaa mulaakamaa taphatu sana arkeetiin jira. Isaan san lachuutu osoo naa bitanii biyyee nyaachisaan jeen. Haayi. Aboo akkas taatu Garramuu tokko jira. Garramuun nama mulaakama taphataa jabaadha as keessatti gaa Harargee Bahaa tana keessa nama meeqa tume ni dandeessaa naan jedhan. Ee niin dandee'a. Duuba itti si geessinuu ee itti na geessaa yoom itti si geessina. Ballamaa kaa isin itti ballamaa itti na geessaan jeen. Aboonni ballaman gaa ballamni ballama torbaaniiti waliin nu fidan. Amma gaa ati maal feetaa naan jedhan. Yaaboo ani an jimuma nu quubsaan jeen. Akkasi jimaa harree takka naa fidan. Yaa aboo jimaa daalacha feeta moo diima feeta naan jedhan. Aboo an jimaa waan maratu biyya teenya daalachaa fi diimaa numa qamaana. Ammoo jimaa diimaa naa fidaan jeen diimaa kanaan qaceelloo fedha. Akkasi diimaa kana naa fidanii cabsadhee cabsee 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 isaa inni immoo hoola qalaniif. Daamtoodhaaf. Ee daamtoon horii Itoophiyaa fa tartiiba hin qabu miti. Cooma nyaatee naa dhufe. Mee namni cooma nyaate namni irraa dhorka. God damn shit. Akkasi cooma nyaatee dhufe. Amma walitti dhufnee beektaa? Hoggaa walitti dhufnu amma ga'anii warra magaalaa duraan nu himan nuti biyya teenyatti. Warri magaalaa mataa kanaan nama dhawaaf irraa eegaa jaan. Niin hidhe boo mataa kana imaamataan. Imaamata habbaa lamaaniin gin if godhe. Yoo na dha'ellee kanan dhoone mataa kana. Mataa kee. Aqliin qabaame. Ee. Akkasittiin koota kanaas jajjabaa habbaa sadii ol gubbaan kaadhe gartee qaama kana boksiin yoo kana miitu taate. Toofta kaa lolaame wanni kun. Lolee. Akkasi gaaboo inni asriinuu karaarra cehe bakka hundi dirree kubbaa waliin nu fidan. Cecehee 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 sossoosee sossoosee qaama kana huccuu hunda ofirraa yaasee boksii jedhee dhufe. Ani huccuutti jedhadheetiin jiraame. Ganuma Abdalla huccuu ofirraa baasee Naa qophaa'a jee si huccuu eega. naa qophaa'a jee naa ta'a inni. Lolli lola torbaaniitimi qophii maatu jira. Ol seenetu waan osoo huccuu ofirraa hin baasin nuti kaa ta Oromoo tana beeknaa boksii akka namaan dhawan akkanaa tana beeknaa. Eeggadhee eeggadheetumaan dummucaa. Jirikkise moo. Namtichi hoggaan lama darbu. Cuuphee takkaan dugda irraa qaba. Luqqifadhee hoggaan akkanatti jiru. Aboo dhaabbadhu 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 maali? Hay boo lolli torbaaniiti ballamaa bar jeetiin akka utaalaa bar. Aboo boo dhaabbadhu lolaa miti. Lola tapha fakkaatu malee lolli Kasi finnee bee. Lolli ati loluu deemtu lola tapha fakkaatu malee lola Wayi lola dhugaatii si finnee. Dhugaatii si finnee naan jedhan. Aboo lola dhugaatii fi lola taphaatii jira hin jeenanis. Lola tapha fakkaatu jira lolli lolaa hin Lolli lola. Aboo dhaabbadhu mee akkanaa miti. Hay bar wanni muka san haada hidhanii namni hedduun sun akkasitti taa'ee eeguuf boo uummanni san akkasii wal tumee ilkee wal irraa yaasanii dhiiga wal irraan facaasu hin jeen. Kan namtichi Daayisan gaaf tokko namticha gurran kutanne. Kutate inni Duba tapha moo dhuga san. Lola dhugaati. Nana qaa hin jeen hudduu bana. Akkasitti hin gatu.